Seenaa kiyyaa wajji wal qabate micciyoo takkaan jaalachuu ture. Ililliimaa wardii tammasnootaa keessaa. Mee gama diraamaatii isaa seenu. ቆንጆ ሴት ቆጠን ብላ ወፈር ያለች ሮዞም ብላ አጠር ያለች እፈልጋለሁ። Ati nama balbala farshoon baane tokko keessaa lakkaayuu naan jedhan siin lakkaa'a. Dabruudhaaf hoggaan jiru, aboo eessa deemta? Sakraanii masgida keessaa maal godha? Deemi bee naan jaan. Waa'ee sirba sanii. Obsan qabdu, malan qabdu, idaa dhibdeen jaalala. Harka fuune jirra jirtu isinin jennaa hordoftoota daawwattoota Dirreewud. Salaamanni keenya qilleensarraan isinaa ga'u isinin jenna. Qophii addaati. Har'a kan qabannee dhufnee wallisaa cimaa tokkoon har'aan tana gama keessan qaqqabsiisa. Haga dhuma sagantaa teenyatti nu waliin turtii gaarii isinin jechaa Dirreewud subscribe, share, like godhuun immoo hin irraanfatinaa. Galatoomaan isinin jaa. Jaalala hirriba hunda beenalaanala sidaabuun qabu gammachuu lubbuun sidaabuun hayyamtu sidaabuun qabu gammachuu lubbuun sidaabuun hayyamtu. Tole egaa daawwattoota keenya akkumaan seensarratti isiniin jettu wallisaan qabadhee dhiyaadhee Ramadaan Umarii. Ramadaan gama keessan har'aan tana isin wajjin tursiisuudhaaf as na cinatti hunoo akkanatti goobeeti kan argamu. Ammallee nu waliin turtii gaarii isiniin jecha gama gaafii tiyyaan achi garagala. Ramadaan baga nagaan dhufte. Baga nagaan dheedan. Jirtaami? Jirtani. Tole suduudaan gama gaafittiin achi dabaraati. Mee Ramadaan wallisaadha, orgaana dhawaa, diraamaadha dalagaa, yeedaloo ni barreessaa, walaloo ni barreessaa, yeedalootti uumaa. Ramadaan dura muuziqaa takkaayis sirba akkamitti eegale? Gaafii duraanaa taatu. Dhugaadha. Turee jira ama waggaa 11 akkana ni ta'a. Waldaa qusannaa maatittiin eegalee wallee jechuun dura beeksisa mamriyaa jechuudha. Waldaa qusannoo maatittiin achitti eegale. Torbaan torbaanitti hogguyyuu guyyaa sabtii waa'ee qusannaa maatii barsiisaa turan. Sanirratti hoggaa barsiisan hawaasa wanni dhaayyaaman walleedhaan yeroo sanittiin achitti guyyaa takka hirmaadhee gaafa ijoolleetu fedhinnaa addaatiin qabaachuu ture. Gaafaan kaziraa baradhu Gaash Daani'eel Jaanii barsiisaa muuziqaati. Anaa kutaa 6 akkana jiru waa'ee muuziqaa nu barsiisaa ture. Sanirraa eegaleetiin carraa waldaa qusannaa maatii kana agarraaniin achitti eegalee jechuu wallee. Tole mee waldaa qusannaarraa egaa kan eegaltee waa'ee faamilii pilaaningii barsiisuudhaaf jechuudha. Akka namoonni walitti qusannaadhaan namni akka dhalu jechuudha. Achirratti wallee guyyaa dura jettanii yaadattaa tasilaa gaagama ammayyaa hawaasa wajji wal si barsiifte taniin an beeku malee mee ta guyyaa saniitti waltajjiirra baate. Taniin guyyaa dura dursoo waltajjiirra bahee wallee. Ililliimaa wardii tammasnootaa keessaa siinna gammachiisa shumburaa bateessa kajoosan. Egaa dura dursoo sirba kanaaniin wallee eegale. Akkuma wallistoota biraa hundattuu sirba namaatiin akkuma eegalanitti ati sirba kanaan eegalte jechuudha. Sanboota egaa kilippiinanis beeku hawaasnis qilolottiin si beeku. Sameena timbooniin jaalalaa anan kana eegaan jeefu asirraa eegalimsi kan. Walleen kun seenaa kiyyalleedha. Seenaa dhugaati. Walleen kun seenaa kiyyaa wajji wal qabate micciyoo takkaan jaalachuu ture. Sanirraayin waaniin keessa kiyya jiru Taajuu Shurrubbee ture. Taajuu Shurrubbeen kun hoggaan waltajjiirra wallisu hedduu na fedhaa ture. Kottumee wahii daleena naan jeeti guyyaa tokko mana Maawubeetti teenyee wallee kana katabne jechuudha. Hoggaa achi deenee amee xiqqoonis achi jira. Achumatti wallee kana seenaa kiyya itti himee egaa akkuma beekamutti Taajuu Shurrubbeen nama beekamaadha. Ammas walaloo fi yeedalootti hedduu cimaadha. Yaada kana itti ibsinaan mee atis nu wajjin ta'uu qabdaa jeeti. Akkasitti walaloo kanaa fi yeedala naa katabe. Isa kanaas isaas galateeffachuun barbaada. Akkasittiin hawaasaa wajjin wal baradhe jechuudha wallee tanaan. Baay'ee namatti tola. Lubbuutti goote jechuudha. Sirrii. Hanga yoomiin obse qofaatu jiradha. Har'ammoo dadhabee sittiin ol baafadha. Hanga yoomiin obse qofaatu jiradha. Har'ammoo dadhabee sittiin ol baafadha. Hanga yoomiin obse qofaatu jiradha. Har'ammoo dadhabee sittiin ol baafadha. Hanga yoomiin obse qofaatu jiradha. Sirbi kun haala kamiin kilippiin isaa kilippii irratti wanti kan motora moo maali sidhee hunda lafatti si darbee jechuun hangas takka waan na keessa jiruun alatti baase waan of keessa jettu hangas takka mee akkamitti haalli ittiin dalagame hoo? Haalli itti dalagame egaa akkaan sinjeetti seenaa kiyya waan inni itti ibsu dhabeetiin fakkeenyaaf amma mootarri yaada keessa seeneetiin mootarri dhufee na dhabe duubaan. San jechuun hanqam yaada keessaan jiraa waan san ibsuudhaafin akkas godhe Fireew Istiidiyoottiin dalagee ture. Gamanumaanis Fireew Istiidiyoo galateeffachuun barbaada. Dura dursoo isaatu hawaasaa wajjin gama kilippiitiin na wal barsiise jeeti. Kani daayirektii godhees Abdii Dirreedha. Isaan lameen hojjetaniiti. Daayirekti na godhaa. Hawaasaa wajjin waan bareedaadhaan na wal barsiisan. Kilippii bareedaadha. Maaltu si dhagahame hoggaa miidiyaa garaagaraatiin gartuu kilippii san baay'ee namatti tola ture. Sirri hedduu namatti tola. Anaaf kaduraati. Kaduraa hoggaa ta'u waan addaa si dhagahama dhugaa dubbachuudhaaf. Hawaasaa wajjin haa kunoo bar kilippii maarree dalageessan kan mootaraan dhawame san hoggaa sin jaan karaa irratti hoggaa deemtu. Waan addaa si dhagahama. Dila kana iddoon namni na beekaa. Ammas fuula duraaf waa hedduu narraa eeggataa waan joos ana bira waa hedduu kaa'ee jechuudha. Kungaa hawaasa kan ittiin si wal barsiisee sirba kee kaduraa namootaan dinqisiifatuma hedduudha kan qabdu waltajjii garaagaraa irrattis sirbaati kan baate. Sanii achitti diraamaa hoo diraamaa irratti keessaafuu aktii ati itti fayyadamtuu jira. Taatee ati itti irraa fayyadamtuu jira. Mee gama diraamaatiis haasiinu. Ta orgaanaatti deebina jeeti. Dhugaa dubbachuudhaaf diraamaaniin dalage jee yaadeellee hin beeku guyyaa takka. Garuu akka carraa ta'ee Sharmaarkee wajjin wal agarraan ni dandeessaa. Kanaa miti waan biraallee hojjechuu ni dandeessaa. Waan jiru na keessa uumeeti. Sababa Sharmaarkeetiin waa'ee diraamaa kana eegalee jechuudha. Isaas gamanumaan galateeffachuun barbaada. Itti deebina mee diraamaadhaa tanatti deebina. Orgaana hoo akka mataa kiyyattan orgaana hoggaa ati dhooytu keessaafuu sirba Alii Birraatti hojii ol qabatee karaa manni abbaa gadaa eeysaan anaafuu baay'ee kaniin hawwaa kaniin laaluudhaaf. Waltajjii durattis waa irratti wal garree wajjin dalanneef jecha. Orgaanni hoo garamiin dhufuu danda'e? Orgaana gaa amma seenaa qaba beete. Orgaanaa kana seenaa qaba. Akkaan sin jeesanitti waldaa qusannoo maatii yookaan beeksisa mamriyaa hoggaa daleenu mucaa takkaatu orgaana danda'a. Isumaatu wallee adda addaa dalaguu ture. Garuu akka fedhinnaa kiyyaa fakkeenyaaf istaayilli Oromoo kabiraati, istaayilli biraatis kabiraati. Waliin naa dhufuu dide. Kanaaf ani hoo akkas ta'uu hin dandayu waan jirutu na keessa na dhageeme jechuudha. Baruun qabaa waan jiru jala mure. Eegas boodaan halkanii guyyaa deemeetiin bikki orgaanni jiru barbaadee hatta akka gaarittiin bare. Diraamaa hedduu yeroo ati dalaytu anilleen carraasii wajjin dalaguudha. Filima tokko irratti wal garree turre. Sakaraanaa taatee dalayta. Akkamitti gama diraamaa akka dhufte reefu waan natti himteef. Namuu taatee ifii qaba. Sakaraanuun tun eessarraa dhufte? Anaaf ati nama ibaadaa ta'uun si beekaa baranna. Hanqa wajjin jiru takkatti ammattootan baay'ee ati nama balbala farshoon baane tokko keessaa lakkaayoo naan jedhan siin lakkaa'a. Immoo akkamitti aktiin tun taateen tun akkamitti sii dhufte? Beetee egaa dur ollaa keenya namicha takkaa ture kireeffatee gala hugguyyuu dhugaa dhufa. Ummaa እንዴት ናችሁ ደህና ናችሁ maarree jeetti bakka dhufa beete. Ani immoo waan inni haasa'urraa waa hedduun baradhe beete. Tanaaf yoo warra sakraanii wajjin dhiyaadde wayin irraa baradhaan hubadhe beete. Tanaaf inni hogguuyyuu sakraanii hoggaa dhufu waan hin arkuuf aktiin isaa anaaf laafaa ta'e. Tanaafin taatee kana yooniin hojjedhe waan bareedaa dalaguun hin danda'a akka sharmaarkeen itti na dhiibee sanitti anis waan kana bahachuun hin danda'a waan jiruun jala muree jechuudha. Ansan qofaa miti taniin sirratti beeku Ramadaan eegagaa gama diraamaa kan dhufte sagalee hundaa'u fakkeessu amma sagalee loqota garagaraati jira sagalee afaan Amaaraatti fakkeessu afaan Oromoodha akkasumatti afaan Tigreellee ati jetteellee haasa'u takka rabdi mee san takka ji. Okay, kakamii feete. Mee akkatti dubartoota fa'aa barbaadan mee takka ji. ዋት ስማ እንጂ ይኸው ቆንጆ ሴት ነው የምፈልግ። ቆንጆ ሴት ቆጠን ብላ ወፈር ያለች ሮዘም ብላ አጠር ያለች እፈልጋለሁ። Waan akkana faa jira. Jechuun sharmaarkee an wanni sharmaarkee dinqisiifadhu nama kana laaleeti waan akkanaa hojjedhu ja'an. An amma yeroo hedduu beeksisa irratti cina dhiiba. Even akka nama beeksisaa ta'e wayina keessatti argee jechuudha. Ati sharmaarkee waan akkanaas keessa. Ee waa hunda beetee akkanas ilaaleeti waan kana dalaguu ni dandeessaa waan jiru qaba. Mee diraamaa keessatti waa hedduun nama mudata. Ammaan akkana bira jettu kanatti hawaasni afaan Tigree tokko arge kanaatu bara akkanatti wanni nu godhe jee dubbachuun oolu. Sakaraan wajjin wal qabatee way fedhiitoo irratti wanti sanii fedhiitoodhaan samiin nu kaafte hawaasa Oromoo biratti nu goobsite. Ati immoo mee maaltu si mudate mudannoon sakaraanummaa irraa si mudatte hawaasaaf anniin beeka hawaasaaf mee. Sheek Mansuur. Yaa bada farshoo ati dura ifi James baanan sanii miti. No James ani Jamaali. Jamaali jammuura si haa dha'uuti guyyaa dura dhuftuun si beeke ani. Fuulli keessi himaa bar akka Jamaal taate karma fuutee asii bahar gamana dabarsitee taate James naan jette bahar gamaa dhufte ammaati dheeyxee ganda shilingii keessaa harqeen garaa ifu waaddee ati akka keetii kanaatu intalaan ani isuma ta'uu fuudha. Ani isii hin fedhu. Geela isiitiin fedha. Duuba maaliif duraan dhuftee na sobde intala eessuma taatuuf qaadhimaatiyyaa alaa hin dhufee isiin fuudhuu fedhaa jettee kan natti taphattuuf maali? Geleetu isiitiin na erge. Eenyu faagaa? Eessumni isii maallaqa fedha. Warra tujjaaraa warra biyya alarraa dhufe fedhaa nan jedha. Duuboonni ati ilaa manaa dhuftee alarraa hin dhufeettee na kijibduuf maaliif? Laal isiin jaalallee qabdi. Jaalallee? Ani taniin jaaladhu geelee isiiti. Duuba dhuftee maaliif ana kijibdoo? Jaalalleen isii. Miskiin ati laakiin maallaqa feeta bolola. Eenyu bololaa? Maal qaba? Mucaa miskiinticha saniif yoo kennite. Akka dhageetti mucaan dhagaa cabsa. Hasbuun dhagaa naa nyaachisuu fedha intalati. Booda tujjaarra maal qaba yoo kan Kan namni sakraanii machaa'e kun waan haasoo fi waan dhiisu hin beeku. Ni beeka. Walitti laaka malee akka gaariitti. Amma si galteemi. Isaa wajji ol taateeti ati kan dhuftee ana sobde. Yaa badee iyyaana kofoo gaazaa waliif teenya deemati isiis taatu ammaan mana galaafi. Asiin deemamu asiin deemu. Karaa deemtuu si wallaalchisee jira. Mataan lafa diriiti deemi miila samitti ol dhaabi. Kal deemi. Deemi. Farshoo amma dali aragee jaalalummaa rakkoo nanagee wayitanaa anaa if nagee. Mee maaltu jira seete yeroo takka soommana soommanni seenuu jira uduwachuutti jira. Ahoo jamsa baanaan kanaami jaan anaa uduwachuu jiru. Jarri hedduudha. Aboo jamsa baanaan kanaami isa boo isaa miti isa boo isaa miti jaan. Na harkeetti uduwadhee anis akka nama nagarree ta'eetiin dabruudhaaf hoggaan jiru. Ahoo eessa deemta? Sakraanii masgida keessaa maal godha? Deemi bee naan jaan. Mudannoo akkasiitiin qaba waa'ee sakraanaatiin. Amma waree dhiisinurraa amma dhuyitee kanatti mataa gara nan galchinani. No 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 no. Ani hin duyne. Duuba afaan irraa si shuruuf kaa'u kun maali? Kan namni na obaase bara kun. Namni si obaasus maallaqa keetiin bitattus haraami farshoon. Aa laala addaan baafadhu. Laal kayfiif bitatu haraami. Kan namni si obaase garuu haraami miti. Haa qofa beede. Way ajaa'ibaa! Sakaraan ateetiifuu dhaabbachuu dadhabde. Qaamaan dhiqattee kana godhatta? No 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 laal ati ushuun daleessa jettee hanjamaan godhin akka keetti ilaalanii makiinaa lamaan dhawaaya. Hoo niin beeka. Gulbeedhaa miti. Gulbee mana farshooti. Amma ijuma tiyya duraa deema. Homaan fiddu ajab siree yee way siree yee qoricha koo sirgana fayyee qonna wajji sirbi shagoyyee yee. Atuuyyee. Kana malee wanni si mudatu kun mudannoo ajaa'ibaati. Taatee waan hojjetteef baay'ee eeguu akkana siin jammaaltu si dhaga'ama. Ani gama kiyyaan waan na dhagayamu iddoon likkitti ta'eetiin dalagee jira amansiiseetiin jira waan jiruutu na keessa dhufa. Jechuun nama akkasii tahee dhugaadhaan garsiiseetiin jira jeetii yaada gama kiyyaan. Diraamota gaggabaabaa hedduu dalaydee jirta Ramadaan keenya. Mee kana keessa kan qacellu si gammachiise kan. Hedduu kana gammachiise diyaaspooraa takkaa jira. Barumsa guddaa qaba. Diyaaspooraa akka nama diyaaspooraa biyya alarraa dhufee ta'eetiin dalagee. Dubra teenya akkanatti itti taphatanii deeman kana gorsa ajaa'ibaa qaba diraamaan sana. Tanaaf saniin itti gammadaa dalagee. Maaliif hawaasa keenyaaf barnoota guddaa kennaa. Ammas namni warra biyya alaatiif ilaalcha hin taane kennaa. Warri alaatis warra biyya jiruuf ilaalcha hin taane kennaa. Barnoota guddaa kennaa. Isaan jidduu taanee akka dildilaa taanee isaan lameen kana waan qurramaa fi kana jiru jidduu baasuudhaaf waan hojjetameef jecha diraamaa kana hoggaan hojjedhu itti gammadaatiin hojjedhe. Sirba gaa sameenatti boniin jaalalaa tajettu booda sirba kilippii tokko gadhiifamee kashaggooyyeedha tiyaamaa kan jiru. Mee waa'ee sirba sanii haasofnume. Yaama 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 dhageeffadhu hawaaduu na jala si yaama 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 dhageeffadhu hawaaduu na jala obsan qabdu malan qabdu egaadhiibee jala. Sirbi sangaa sirba dhaamsa guddaa qabu fandishee katabee walaloo isaatis fandisheetu barreesse. Dhaamsa guddaa qaba. Sanis gaa kaniin hojjedhee yeroo dheeraa booda jechuudha. Waa hedduun na mudatee ture sanirraa, laakiin Sharmaarkeetu kanumaan taa'uun qabdu, dandeettii akkanaa qabdaa, tanaaf kabiraallee ka aadaallee hojjechuu qabdaa. San sameenatti hin booniin ka ammayyaati, ka aadaallee hojjechuu ni dandeessaa, ni qabdaa, hojjechuu qabda waan naan jeef jechaan Shaggooyyee sanee daarektaraatiis waa hedduu naaf haala mijjeessee dalaguu dandeenye jechuudha. Wallee san Shaggooyyee bareedduudha. Dhaamsa guddaallee. Si yaama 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 dhageeffadhu, awwaadhu meena jala. Si yaama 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 dhageeffadhu, awwaadhu meena jala. Obsan qabdu, malan qabdu, idaa dhibdeen jaalala. Yaaduu keetii shoora kaawee qobaatoo ta'eetiin aanunaawee jaalalleetoo qotuunatti garaa jabaattee obsinatti jaalalleetoo qotuunatti garaa jabaattee obsinatti madoytee toonne madoytee toonne madoytee toonne yoo akkana nafte, yoo akkana nafne wal dhabne. Ariifa, baay'ee ariifa ture. Kana gaa gootee lash gootee gaagamaa gamana jiisite, waan ajaa'ibaati. Ramadaan, wanni inni sirba kana achii kaasee hanqaasiisi fideef, sirbi Shaggooyyeedhaa kun siif fi hanga amma jirtutti gaappii dheeraadhaatu jira. Maali sababni isaa? Amma erga sirbi kun tureeti jira. Ramadaan gonkumaahuu aartii tanaa ala bahee jira. Diraamaa gaggabaabaa mul'achaa bahaa hojjetu malee kanaan alatee jira. Sababni isaa maali, Ramadaan Umar? Kun jechuun hawaasni hedduun, hawaasni si jaalatu gaafii hedduudhaas waan dhaleessaa jiruufi. Dhugaadha. Yeroo dheeraa lubbuudhumaan jira. Dhugaadha, kun yeroo dheeraa aartii keessaafuu bahuudhaaf hedduun tattaafachuu ture. Garuu keessumaa bahuudhaaf, garuu aartiin tun beete uumamaa wajjin waan dhuftuufin san bakka sammuun tiyya fudhattee akka haaraatti amma as deebi'ee jechuudha. Mudannoo hedduun qabaachuu ture jidduu sanitti. Ammas akka beenutti nuti diinagdeedhaan hin guddanne, rakkina adda addaa keessaan ture. Amma laakiin alhamdulillah rakkinni san hundinuu furamee, sammuun kiyyaas hojjechuun hin danda'a waan jiru itti amanee akka haaraatti as itti deebi'e jechuudha.